jaallatamtoota hordoftoota Shikaareetu jirtu bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u. Warroonni yuutuubii kiyya faaraa taata yuutuubii kiyya sabskraayibii laayikii gochuudhaan maatiin aftaan isiniin jedha. Maatiin kiyya immoo warra deebiidhaan baga nagaan dhuftanii weelkaam isiniin jedha. Har'a gaaffii deebii qabannee dhiyaannee innis akkasuma haanniituu hundinuu ni beektanii haanniituubii fi hiriyaa kiyya asmaraa yeroo baay'ee waliin dhiyaanna ishii qabannee dhufnee shaashambaa jettee jirti akkuma argitan kana. Kanaafiyyuu haga dhuma viidiyoo keenyatti nu faana turaa isiniin jenna. Mee hordoftoota kiyya nagaa gaafadhaati isa booda gara gaaffii deebiitti dabarraa jechuudha. Tolee, assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota Shukaareetu akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii nageenyi badhaadha akkam jirtan nagaa fayyaa keessa isiniin jenna. Kabajamtoota fi jaallatamtoota har'a keessumaa haarawaa taanee isiniif dhufeetti jirra. Gaaffii deebii jettee aartiin teenna kabajamtuuf jaallatamtuun gara mana sitti nu yaamtee jirteen illee mana sii kabajne dhumeetti jirra. Isin lakkuma isaan nu kabajanii akka viidiyoo keenya haga dhumaatti dhageeffattanii laayikii gootanii qacarlee lafaa dhufaa jirtanallee sabiskiraayib gootan akka jajjabeessan abdii guddaan san biraa qabna. Gamanumaan nu wajjin turtii godhaa isiniin jenna aga viidiyoo keenya dhumaatti. Akkuma isaan immoo yaada keessan koomentii jalatti nuuf barreessaa isiniin jenna. Galatooma. Atillee gaafa Ashama harka fuunee akka ijoollee Oromoo baga jiraattan hundi keessanuu. okay gaaffiidhaaf qophiidha. Okay. Okay gaaffiin itti aanume akkuma dirree lolaa deeme jedhan kana osoo deemee achumaan hafe Itoophiyaan ni targaaggaatette yaadda. Ni targaaggaatti. Akkamitti mee Itoophiyaan ni targaaggaatette yaadda? Egaa achiin hafe kan qabatullee akkuma uummanni kan barbaade kan sammuu isaatii yaade filachuu danda'a. Achi namni achumaan hafe baqqaan dubbiin dhumte. Oomatti hayee gaaffii itti aanu kanaan mee achumaan osoo deemee kanaafuu ta'ee uummanni Itoophiyaa kun ni targaaggaatti immoo yookaan tanaa gadi taatee uummanni Oromoo tun baxabbaxamti yookaan Itoophiyaan tun walumaa galatti baxabbaxamti immoo targaaggaatee of taatee jiraatettee yaadda. La ana akkas jedhee yaadu. Abiyyi osoo hidhatee akka deemeetti lolee isaaniitti achitti kaafu taate Itoophiyaan ammas jeequmsa keessa galtee yaada. Maaliif akka dhuunfatti akka inni nama ta'etti namummaa isaatiif naan kabaja. Ani jechuudha. Ani namummaa isaa nan kabaja. Garuu seera feera isaan kabaju malee. Kanaafuu akka namummaa isaatti akka jiraatu hin barbaada. Akkuma san immootiyyuu abiyyiin kun dhugaadha dhugumaan dhugatti Oromoodha duraan. Wanti isa kana godhu kana inni ammaan tana haangorra ilaalcha mataa kootti kun haangorra jira malee ergama nama guutaa jira jechuudha. Namatu ergaa jira jechuudha. Si galtee? Kanaafuu namoonni inni ergu suni sirumaayyuu saba kana mulumaayyuu fixuu danda'an jedhee yaada. Inni kun Oromoo jennee amannee ka ol baafne ergamaa jira waan ta'eef gaafa ergamaan kun karaa goree akkam godharree waliin naqanii fixanii jechuudha. Akka namaatti naan kabaja dhaamsanii qabuuf immootiyyuu sabni kun kabaja sii qaba akkuma kanes si kabaja har'allee si kabaja jennaan. Du'a kan keetti faraduu hin dandeenye. Namni nama ta'ee du'a waan ta'eef du'a namaatti hin faradu. Akkuma siin jedhee nama lubbuun jiru seenaa namaa faarsuu fi arrabsuun ni ulfaata waan ta'eef seenaa inni kana dura xureesse kana deebisee haaromsifatee seenaa gaarii hojjechuu danda'a waan ta'eef jireenya isaa kanatti faarsuu fi arrabsuun ni ulfaata. Yookaan kana booda gaarii saba kanaaf gaarii godhee dhiifama gaafatee saba kana deebi'ee tokkoomsee jiraachuu ni danda'a. Kanaafiyyuu jireenya isaa kanarratti arrabsuu fi faarsuun ni ulfaata jechuudha guutumaan guututti. Okay gaaffiin itti aanu mee hidhamtoonni siyaasaa yookaan Jawaar Mohammadii fi Hamzaa Booranaa Baqqalaa Garbaa hayyoonni keenya badii godhanitti hidhamammoo akkamaan harka diinaa waan jettee yaadda?